Nama cina kee harkaan qabuuti abbaa kee bartee galtaa jedhiin. Harka keessan achi ol kaasaa. Waanuma isaa wallaale si'a baay'ee naa dhufe ergaan kun ati kan Waaqayyooti. Harka kee achi ol kaasi. Guyyaadhaa kaaftee abbaa kee bartee galta. አባት ያለ ልጅ ወላጅ ያለ ልጅ እንደፈለገ ይኖራል። Abbaan kee Ameerikaa hin jiru. Abbaan kee Siwudiin hin jiru. Abbaan kee waldaa keessa hin jiru. Abbaan kee meeyyaati abbaan koo Yesuusidha jedha. Yesuus waan gurguddaa sadii dubbate. Hin dhalate, hin gale, gara dhufetti. Amma waan መጨረሻን ተመልሼ እመጣለሁ። ተወለደ፣ ተመልሶ ገባ፣ ተመልሼ እመጣለሁ። Namni tokko ani sii du'eera naan hin jenne na. Sii du'een dhiigaan si bite. ሃሌሉያ። ላንተ ሞትኩና በደም ገዛው። የገዛው እኔ ነው። Itoophiyaa mootummaan si bulchuu danda'a? Eeyyee. Buluu dandeessa? Eeyyee. Na bituu hin danda'u. Ani bitamaadha. Bitamaatu bulaa jira. Amma rakkinni keenya maal? Waanuma nu rakkeessa abbaa keenya. Birriin abbaa nuu ta'e, kaanseriin abbaa nuu ta'e, wanta abbaa nuu hin ta'in hin jiru lafa kanarra. በኢየሱስ ክርስቶስ ስም sirraa of eegashee abbaan kee Waaqayyoodha. ሁሉም ነገር አባት ሆነ እኮ። በሽታም የኛ አባት ሆነ። Wanti nuti hundumtuu abbaa keenya ta'e beeka. Mee warri Waaqayyoo abbaa godhattan. Mee ergaan kun kan kootti kan jettan shibshabaa fidaa. አባት ለልጁ ምንድን ነው? Abbaan mucaadhaan maal godha? Alaafinnatii qaba. Qallabuu, barsiisuu, reebuu, adabuu, fayyisuu, mana kennuu fi waan baay'ee qaba. Abbaan ለልጁ በጣም አደጋ እኮ ነው። Mee abbaa qabaachuu bichaan gaariidha warri jettan. Eeyyee. Maal jennee kadhannu jennaan yaa abbaa isa eessattu abbaa jedhaa jedheem aaggotee kee miti Waaqayyo. Dhiiga abbaatu daa'ima keessa. Dukkartu. Dhiigni abbaa daa'ima keessa jira. Daa'imni dhiiga abbaa isaatii qaba. Kanaaf har'a abbaa kee gartee galta. Ameen jedhaa yaa kaate. Abbaan mucaadhaan maaloo annaa jettan itti gaafatamaadha. Mucaan keessa mana barumsaatii waa balleessinaan milishaaf dawalu moo abbaadhaaf dawalu? Abbaadhaaf dawalu. Ergaa si qaba. Fudhattee dhifte. Abbaan kee karaa hundumaan har'aa kaasee alafnatee sii qaba. እስኪ አባቴ ለእኔ ኃላፊነት አለ በሉ እስኪ። ኢሳይያስ 43 akkas jedha 43 warri qabdan. Amma garuu yaa Yaaqoob yaa Israa'el Waaqayyo inni si uume tokko inni si tolche inni si fure hin sodaatin ati kan kooti jedhees maqaa keetiin si waameera. አንተ የኔ ነው ብዬ በስሜ አድርጌያለሁ ጠርቻለሁ። አንቺ የማን ነው? Maqaa keetiin si waame አንተ የኔ ነው። ጉራጌ ቤተሰብ keessa alachuu dandeessa, Oromoo kee alachuu dandeessa, Tigiree kee alachuu dandeessa, Amaara kee alachuu dandeessa, lafa barbaade alachuu dandeessa. Si dhashee malee si hin duune. Harka kee achi ol kaasi. Guyyaarraa kaasee mandara kee keessa ati kan Waaqayyooti. Maatii kee keessa ati kan Waaqayyooti. Ollaa kee keessa ati kan Waaqayyooti. Mee ani kan Waaqayyooti dhaa yaada. Maqaa kee nan si waan በስም ጠርቻለሁ። ደስ የሚል እኮ ይሄ ነው። አልተሳሳተም እኮ ያዕቆብ ብዬ በስም ጠርቻለሁ። አንተ የኔ ነው። Suuqii bananni abbaa keenya suuqii godhanna. Waan arganne abbaa nuu ta'e, waan dhabne abbaa nuu ta'e. ደህንነት ቅባት አይደለም። Rakkinni dibata Waaqayyoo miti. ቅባት አይደለም። ዛሬ አለ ነገ የለም። ስለዚህ ደህንነት ለእኔ አባት መሆን አይችልም። ልጁ አባቱን ከካደ አይወርስም። ልጁ በአባት ይጠራል። Warra abbaa argachan barbaadan har'a abbaan argadhee gala jedhaa ayyaati. Abbaan ijoolleedhaan maaloo annaa jettan beekaa gorsaa barsiisaadha. Abbaatu ijoollee gorsaa shin barsiisaa. Dubbadhaga. Abbaan kee Yesuusii warri taatan. Waanuma Yesuus godhu sirratti ta'eera. Yesuus akkas jedhe namni natti amane ana caalaa hojjetaa jedhe. Phexrosiin gaaffii gaafate Yesuus. Lafa kanarraa namoonni maal naan jechaa jiru waa dhageessanittu ijoolleedheen. Ee dhageenya irraa waa'een kee addan bahin jira. Addan bahin jira waa'een dubbii keetii nama baay'eedhaaf hin galle. Maal jedhonnaan warrattiin kaan Yohaannis naan jechaa siin jechaa jiru. Warri kaan immoo raajima keessaa tokko ka'e jechaa jiru waa'een kee namaaf addan bahin jira. Innaani gaarii jedhee isin immoo maal naan jettu jedheen dii maal nuyi dhageenyeerra ati Masii isa abdachiifameedha. Ameen jedhaa yaakaa. Ati ilma Waaqayyoo isa bara baraan jiraatudha. Jennaan Yesuus maal jedhe kan abbaa koo isa waaqarraatu sitti mul'ise malee namni tokko iyyuu sitti mul'ifne jedhe. Addunyaan kanaaf mayyoo lolaa jirti beekaa. Isa Phexros faarratti birqii miti amma waa'ee Yesuus hin jechaa jiran. Macaafara jira waan ta'eef irratti wal lolaa jirti. Warri kaan raajii tokko nuu kee jedhu, warri kaan immoo biddeen nuu kenne jedhu, warri akka keenyaa immoo laayisensii baafannee nagadarra jirra hin dazawudu. Isin ijoollee Waaqaa harka keessan achi ol kaasaa. Nagada keessaas gala, daldala keessaas gala, isin abbaa qabdu. Fudhatte dhiiftee dhimma keeti abbaa qabda. Abbaa. Abbaan abbaadha. Kan kooti jedheera bara. Kan kooti. Yesuus akkas jedhe bara. Ofuma isaatii akkas jedhe. Harree uume, sangaa uume, farda uume, warra sagaleen isaanii gaafa addaa dubbatan mojootti dhaga'an. Uumeetu hoolaa bichaan beeka. Ispaartii godhe warra kaan. Harri addaa laqee warra mojoo dhaga'a. Sagaleedhaan galate isin beeku. Hoolota godhu waan beeka. Abbaan kee Iyyasuus dhufee si fudhataa. Ameen jedhaa yaakaati. Namoonni kan abbaa isaanii wal dhaalchise maa inni xiqimiidha. Xiqim yelammadee lij abbaatu nu haaqam. xiqim ለምደዋል ክርስቲያን አገልጋይ ጥቅም ለምደዋል። ክርስቲያን ጥቅም ለምደዋል። Amma raajiin keenyaaf raajii Yesuus tokko miti. Nuyi kottaa siree isinii kareessineerraa ciisaa jetti. Yesuus immoo gastaa hin qabu siree kee baattadhu galee akka ijaartii kee bira dhaqee Yohaannis 5 irra. Gali manatti jedhe. Warri gastaa hosii qabattanii siree irra bultan hiiftanii hin galin afrashi. Macaafa. Algaa kee baattadhu gali jedhe. Inni itti abbaa jechuun maal jechuudha? Inni gaamaa jiran agartuu jechuudha. Bakka mucaa isaatii ilaala. Harka kee achi ol kaasi. Abbaan kee bakka kee ilaala. Mee abbaan koo na ilaala ayyaati. Irra deebi'aa jedha ayyaa kaati. Abbaan jiraannaa mucaa rakkina hin qabu. Jaal dhugaan iddoo lama duwwaa jira. Tokko Waaqayyo bira. Lammaffaan onnee haadhaa keessa. Kanaan ala hin jiru. Mee warra abbaa argachuu barbaaddan. Raajiin raaja. Guyyaarraa kaasee abbaa kee harkaa waa fudhadhu. Abbaa jechuun inni dhumaa mucaa isaatiif qabeenyaa jechuudha. አባቱ ለልጁ ሀብት ነው። አባቴ ለኔ ሀብት ነው በሉ እስኪ በሉ ተናገሩ ባካችሁ። አባ ሙጫ ማሉላ ቀቤኛ አባት ያለ ሰው ንብረት አለ። በቃ ንብረት ነው። ቃል ስራ ተሸክሞ ይምጣ የፈለገ ይምጣ አባት ያለ ልጅ በቃ ዘና ብሎ ይኖራል። ሀብቱ ነው። ከናፍ አቲ ከንኮቲ መቃኬቲን ሱዋሜራ ያለው በዚህ እኮ ነው። መስከረም አሁን ልጄ አባት ያለ ልጄ ትምህርት ቤት መሄድ ያስባል እንጂ ደብተር አያስብም። አባት አለ። ታዲያ አባት ያለ ልጅ እንደዚህ ካሰበ እግዚአብሔር ከአባቱ አይበልጥም? ይበልጣል። እንዴት ነው ጴንጤዎች አባት አላችሁ? እንዴት ነው ጴንጤዎች ክርስቶስን ተሸክሞ ትሄዳላችሁ? አባታችን ኢየሱስን ባኔ ደምና ኢየሱስ ሲመጣ ቤት የዘውዱ አገልጋይ አይልም። አገለገልኬ ዘመርኬ አይልም። ኖርኬው ነው። አባት ልጁን ሰራው እንዴት ሰራ አይልም። ልጅ ኖርከው እንዴት ኖር ከገሰናቸው ካሳ ጉያራ ካሴ ሲፈባ ከሁለት ፊዴራ አሜን ያካት አባትና ልጅ አንድ ላይ መቀመጥ ግዴታ ነው። አባት ያለ ልጅ ሮንድማ ደስተኛ ነው። አንቺ ለምን ደስተኛ አትሆን? ታዲያ አባት አለሽ እኮ። አከጀለ ዳዊት dargaggummaas arge dullumas bira ga'e namni Waaqayyoon qabu utuu gatamu hin argine. Roomee 8:8 baasime. ክርስቲያን akkas godhe amma አባት የለም ክርስቲያን። ድሮ ክርስቲያን ለክርስቶስ ብሎ ይሞታል። አሁን garuu ይሸጣል፣ አይሞትም። ልጆቹ አባቱን እየሸጡ ነው። እሺ አንልም። Abbaan yeroo hundumaa mucaa isaa abdata. Maal qabdaati? Yes, yaa abbaa wayya moo makiinaa wayya? Jedhaa ka abbaa qabdaa? Guyyaa irraa kaasee abbaan kee Waaqayyoodha. Waan baay'ee karoorfattee kan jirtu, design gootee eegaa kan jirtu, siin xumura jedhe Yesuus. Kun ta'uu qaba, xumuramuu qaba jettee design isatti goote abeet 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 keessattan siif argama dhaabe. Olu taali ameen jedhika. Jira Yesuus. Nama cina kee jiru kan kee hin beeku malee ani shakkiin qabu abbaan qaba jedhiin. Wal argeera abbaa koo wajjin jedhiin. አባት አለ ማለት ሳይፈራ ሳይጨነቅ መኖር ማለት ነው። Sodaa malee ጭንቀት malee ምን ይላል ቃሉ? Ani maqaa keetiin si waameera hin sodaatin. በስም ጠርቻለሁና አትፍራ። ያዕቆብ ሆይ አትፍራ። አባት አለው፣ የቤቱ ጠባቂ፣ እረኛ፣ ዳኛ፣ ታካሚ። አቤት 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 አቤት! Harka keetti ol kaasi። አባት አለ። Warri akka fedha fooniitti jiraatan Waaqayyoon garaa ciibsuu hin danda'an. Hafuurri Waaqayyoo yoo dhuguma isin keessa jiraate, isin akka fedha hafuuraatti malee akka fedha fooniitti hin jiraattan. Argitaniitu ana keessa ana jira, na keessa immoo Waaqayyo jira. Waan guddaan dubbadhe isin galeera. Amma ani nama fooniiti. Zawudeetu zawudee keessa jira, na keessa immoo Waaqayyo jira. Qodaa kana ilaalaa, bishaan keessaa adii qodaanoo dubbadhaa akka adii bishaantu malkii qaba miti qodaadha malee. Utuu qodaan kun diimaa ta'e bishaan diima fakkaata, dhiiga fakkaata. Qodicha barbaachisaan qodichatu bishaan jijjiire malee bishaani malkii hin qabu. Utuu kun qodaan kun gurraacha ta'e bishaanis gurraacha ta'a. Namni dhuguu sodaata። ይሄ ቀይ ከሆነ ውሃም ቀይ ይሆናል። ይሄ ዳም ነው ይላል። ዋና ውሃ ሳይሆን እቃው ነው። Dukkanni nama miidhu dukkana sodaatina. Irra deebi'u dukkana nama miidhu maaltu nama miidhare waan dukkana keessa waan dukkana keessaa beennaan dukkana sodaannu dukkana waan dukkana keessa nama miidha. Amma har'a seexanni gaaffii yoo si gaafatte ati maal qabdu yoo sin jedhe maa jettaan? Yee jedhaa akka abbaa qabda mitiire? Isa dhumaa abbaan daa'imaaf ooshaadha. Mee abbaan koo na oosheedha. Jedhaa akka irra deebi'aa jedhaa hiyyaati. Abbee ergaa si qaba. Abbaan kee ba'aa si oosha, balaa si oosha. Olu taali abbaan qaba jedhiya. Kanaaf namoonni baay'een kan dogoggoran በተለይ አገልጋዮኒ waan kanan dubbatan እኔ ላንቺ ጸልዬ jedha wannoo barbaada gibira በእኔ በኩል ተፈጸመ በእኔ በኩል ምንም አልተፈጸመ። ወደደ አደረገ jaallatee godhe. Nuyi karaa miillaas, karaa ijaas, karaa gurraas, karaa dubbiis, karaa haasaas, karaa jireenyaas abbaa keenya fakkaata. Dogoggorri Yohaanii Addaam keessa argamuu ishee miti. Dogoggorri Yohaanii haadha manaa Addaam ta'uu ishee miti. Dhaabaa jannataa keessatti argamuu ishee miti. Dogoggorri Yohaan kan maatii sanaa muka hundumaa irraayyuu nyaatanii akka Waaqayyoo hin taane. Muka tokkorraa nyaatanii akka Waaqayyoo ta'u. Firee 100 irraa nyaatanii Waaqa hin fakkaanne iji tokkotu Waaqa godha. Achitti dogoggoran. Abbaa jechuun yeroo hundumaa ijoollee isaaf dirshaa kan qabudha. Dhennaabaa akkas jedha. Ani Waaqayyo gooftaa keessa qulqulluu kan Israa'el, ani fayyisaa keetii, ani Gibxittis furee keetii jedheetu waa'ee hiikuu waa'ee furuudhaa dubbata attumaas ta'ennaa ilaaltan. በፍጹም hakimii dhaqi, raajii bira dhaqi, iddoo barbaadde dhaqi, abbaa kee hin beektu taanaan fayyuu hin dandeessu. Abbaan kee garuu Waaqayyo. Hammati jaarsa taate dulloomtee jirtutti mucaa kooti. Kottu mee jaarsi kun jaarsa guddaa mini dubbadhaa ka nuuf guddaa miti. Amma yoo Waaqayyotu dhufe abbaa naa oliinis mucaa koodha, anaanis mucaa koodha. Abbaa naa oliin jaarsa nan jedhu Waaqayyo. Mucaadha innis. Anis mucaa Waaqayyooti. Jaarsi kun kan jareera dullacha kan jedhu Waaqayyo mucaa koo ofitti qaba. Ameen jedhaa yaa kaata. Ati maal qabda ree? Dubbaddaa akka isaafis siifis daa'ima kanaafis dargaggeessa kanaafis eenyu? Bakka abbaa argatte har'a. Das na jedhee. Dassi jedhee. Mee harka keessan achi ol baasaa sin eebbisa keessa koo dhufe. Dhukkubni abbaa kee miti. Fudhanne rakkinni abbaa kee miti. Baduun abbaa kee miti. Du'uun abbaa kee miti. Narkaaf xalaan abbaa kee miti. Seexan abbaa kee miti. Taabonni abbaa kee miti. Raajiin abbaa kee miti. Paasteen abbaa kee miti. Yoo dhageessa ta'e abbaan kee Waaqayyoodha. Ergaa tokko natti dhufe ergichaan dubbadhaa dhaggeeffadhu. Warri dhokattan haalli sin dhosse, hojiin sin dhosse, namni yookaan kan si dhosse, jireenyi keessa kan dhokate, suuqatti kan haftan misiraachoo. Bara 2018 guyyaadhaan baatirii qabsiifatanii si barbaadu. Barattee kan dhokatte nagaddee kan yeessaa turra jaanaa laadiyaas nagaddee kan dhokatte waan hundumaan kan dhokatte hin irraanfatin. Dhuftee dhugaa baata. Jireenyaan ni mul'atta, gaalaan ni mul'atta, hojiin ni mul'atta, argachuun ni mul'atta. Sinii kan jedhee Waaqayyo. Qoy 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 qoy. Yes. Dhugumayyuu Waaqayyo na beeka, Waaqayyo iyyuu nan beeku kan jette. Waan dhumti kun iyyuu nan beeku kan jette. Suukaana laarraa saakilaa je'as. Bakka rakkina kee dhufee dhaabadheen abbaa kee sii ta'a jedhe yes.